Okay, adda kan ilaallu waa'ee basic journal entry ti. Basic journal entry or journalizing means rikardii transakshinii kennaa guyyaa guyyaatti baasiif galii tahuu galmeessu jechuudha waan biraati miti. Journalize jechuun galmee jechuudha. Kitaaba irratti galmeessu jechuudha. Baasii bahuu, galii galuu fi tartiiba guyyaa isaatiin 1 2 3 jennee galmeessuudha. So adda kan ilaallu fakkeenya business transaction tokko kan ji'a tokko keessatti raawwatame fudhannee maaltu ta'ee akkamitti galmaa waan jedhu bal'inaan ilaalla. Hangasitti ammoo YouTube channel keenya subscribe taasisaa. Warroonni subscribe hin taasifnes taasisaa. Video kanallee ammoo like, share, comments taasisuudhaan jalqaba. Nuuf taasisaa jirtus waan ta'eef galata guddaa nu biraa qabdu. Maalidha journalize jechuun akkuma isinitti hime galmeessuudha. Recording the transaction processii accounting isa lammaffaadha. Kanaaf akkamitti journalize goona waan jedhu ilaalla. Fakkeenyaaf jalqabaaf transactioniin jalqabaa maalidha? Businessii tokko jalqabuudhaaf amartii started business with 200,000. Businessii jalqabuudhaaf dhaabbanni amartii kuni maal godhee qarshii 200,000 maal invest godhe. Maal jechuudha? Initial capital jechuudha businessii kana hojjechuudhaaf. This is one of the transaction. Atti aanutti immoo amartii borrowed for her business from banks 70,000. Ammallee qarshiin 200,000 ka'umsaaf kaa'atte kun gahaa waan hin taaneef maal gooti? Qarshii 70,000 baankirraa liqeeffatti. Itti aansinee guyyaa sadaffaa irratti bought goods for cash 5,000 birrs. Guyyaa sadaffaa irratti qarshii 5,000 meeshaa bitte. Qarshii 5,000 gaaf meeshaa bittu kanas transakshinii tokkotu ta'e jechuudha. Maaliif bittaaf gurgurtaa jechuudha waan biraatii miti transakshinii. Guyyaa arfaffaa irratti ammoo sold goods for cash 70,000. Haadhallee guyyaa arfaffaa irra maal goote qarshii 70,000 kaashitti meeshaatu gurgurame dhaabbata kana keessa jechuudha. Guyyaa shanaffaa irratti immoo bought goods from X company on credit with 45,000. Ammallee guyyaa shanaffaa irra maaltu ta'ee meeshaa X company jedhamu irraa meeshaa liqii bitan. Gaafa liqii bitamuu fi gaafa kaashiidhaan bitamu akkamitti rikardi ta'a waan jedhu kan amma adda baasee isinitti agarsiisaa jechuudha. Jahaffaa irratti ammoo sold goods to Y company or on credit 35,000 dha jechuudha. Maali qarshii 35,000tti tajaajila yookiin meeshaa ofii gurguratan. On credit jechuun yookiin liqii gurguruu jechuudha waan biraatii miti. Gaafa liqii gurgurtu akkamitti joornaalii kee akkamitti galmeeffattaadha. Kanallee waliin ilaalla. Torbaffaan received cash from Y company 35,000 jechuudha. Meeshaa yookiin tajaajila liqii kennine transakshinii jaffaa irratti meeshaa kanatu on cash nuu kafalame jechuudha. Innillee akkamitti galmaa? Gaafa liqii kenninu akkamitti galmaa? Gaafa immoo liqii san galfannullee akkamitti galmaa waliin ilaalla jechuudha. Itti aansinee 8ffaa irra maaltu ta'ee paid cash to X company. Amma 5ffaa irra maaltu goone X company irraa meeshaa liqii binne qarshii 45,000. Akkaataa waliigaltee kennaatitti gaafa guyyaan gahe maal goone qarshii 45,000 kana on kaashii kafalleef jechuudha. Transfer economic resources to wanti ofirraa baasaa jirra jechuudha. Liability keenya ofirraa baasaa jirra. 9ffaa irratti immoo purchase building jedha. Gamoo bitanne yookiin mana bitanne kan tajaajila hojiitiif nu fayyadu jechuudha. Isallee qarshii 800 binne akkamitti galmaa waan jedhullee isa amma waliin ilaalla jechuudha. 10ffaan sold goods on cash 40,000. Meeshaa ka gurgurre qarshii 40,000 kaashitti kanallee akkamitti galmeeffanna waan jedhudha. Transakshinii tokko hanga 10 jiru kana ilaallee jirra. Transakshinii kanneen galmeessuuf teknika nuu kenna yookiin akkaataa itti hojjetamu nuu kenna. Tokkoffaa maal barbaadi jedha? Analyze the transaction. Transakshinii tokko haga 10tti yookiin guyyaa tokko haga 10tti nuu kenname kan analyze qaacessi jedha. Qaacessi jechuun jenneerra. Gaafa liqii gurgurru,
gaafa liqii kafalluudhaan maal fakkaata waan jedhu qaaccessuudha kun waan biraatii miti ajaja tokkoffaati. Ajajni lammaffaan identify at least two accounts affected. Sirna dual account yookiin double entry accounting keessatti waa lamatu ta'a yookiin fiixee lamatu jira jennee jirra. Kanaafuu identify at least two accounts. Transactionii ta'u kana keessatti account yoo xiqqaate accountii lama affected ta'a yookiin ni tuqama affected accountonni tuqaman lamaan kun eenyuunfaa akka ta'e adda baas jedha lammaffaa irratti. Sadaffaa irratti ammoo find in which category each of them followed. Accountii lamaan affected ta'an kunniin eenyuunfaa asseetimu liability expense revenue kamiif kamtu tuqame waan jedhuudha ilaalta jechuudha achi jalatti illee ajajni sadaffaa. Itti aansee ammoo see which increase or decrease accountii lamaanii tuqama jenneerra affected ta'a jenneerra accountii lama affected ta'u san eenyuun akka ta'e adda baas jedheera. Eenyuun ta'ullee erga adda baasteen booda eentu dabale eentu hirdhate because sirna double entry keessatti fiixee lama qaba. Fiixeen lamaa kun amount isaanii wal qixa garuu waliif faalla. Tokko ni dabala, tokko ni hirdhata. Normal balance isaanii irratti dhaabanne jechuudha. Shanaffaa fi ajajni shanaffaa fi inni dhumaa immoo maal jedha? Kana hunda dalaguudhaaf use diilaritti fayyadamii jedha formula ruulii haarawaa kana joornaaliitti hojjennu jechuudha. Martiin qarshii 200,000 biizinesiin jalqabuuf yoo kennitu accountii lamatu affect godhama akkuma amma jenne. Accountii lamaan affect godhamu eenyu kaashii fi kapitaala. Because 200,000 kun kaashiin gara accountii dhaabbataatti seene. Kaashiin ni dabala, kapitaalis ni dabala. Akkaataa ammoo gaafii kennaatitti accountii kam lamaantu affect ta'e kaashii fi kapitaala. Kaashiin maal keessa kategorii kam keessa jira? Kapitaalli kategorii kam keessa jira jennee yoo ilaalle ammoo kaashiin gosa aseetiiti. Kapitaalli ammoo kapitaala yookiin shareholderii jalatti ammoo dhaabbata sheerii yookiin individual business yoo hin taane jechuudha kun kapitaala ta'a yookiin equity ta'a jechuudha. Kanaaf accountonni lamaan affect ta'an kategoriin isaanii kaashiin aseetii kapitaalli equity jala jira jechuudha. Sadaffaa ammoo come to increase ta'a come to decrease ta'a. Mee amma chaartii xiqqashuu kana ilaalaadha. Chaartiin xiqqashuun kuni accountii kamtu dabalee normal balaansii accountoota jiranii addanuu baasa jechuudha. Normal balaansii accountoota jiranii sirriitti addanuu baasa. Fakkeenyaaf aseetiin expensiin liability equity fi revenue normal balance akkamii qabanii yoo dabalu kamtu galmaaha yoo hir'atu kamtu galmaaha jedhu waan kan normal balance accountoota kanneenii adda baasuun dirqama jedha. Normal balance accountoota kanneenii gaafa adda baastu asseetii fi expense normal balance isaanii deebitiidha. Liability equity fi revenue akkasumas drawing normal balance isaanii creditidha. Normal balance isaanii credit jechuun gaafa ol dabalan yookiin increase ta'an credit irra galmeessita. Gaafa decrease ta'an ammoo debit irra galmeessita jechuudha. Asset fi expense ammoo normal balance isaanii debitidha. Gaafa increase ta'an debitii goota. Gaafa decrease ta'an ammoo credit irra galmeessita jechuudha. So in our case accounting transaction jalqabaa irra nu mudate kun kaashiin 200,000 fi kapitaalli 200,000 galmaaheera transakshinii affeettoo gosti kaashiin aseetii jalatti ramadama. Aseetii normal balaansii isaa deebiti. Deebitiin gaafa dabalu yookiin gaafa increase ta'u deebitii irra galmaa. So kaashiin 200,000 dabale jechuun deebitii ta'a. In dabalamuun hidhata jedhamuuf jechuun kapitaalli normal balaansii isaa kireeditiidha. Kireeditii irra galmeessinaa gaafa dabalu kireeditii ta'a jechuudha. So cash 200,000 debit capital 200,000 credit jennee dabarsinaan jechuudha. Transakshinii lammaffaa irratti borrowed
from bank 70,000. Transaction lammaffaa irraa qarshii 70,000 baankiidhaa gaafa liqeeffattu akkaawuntii lamatu affeekti ta'a. Tokkoffaan baankii yookiin akkaawuntii peeyabiliidha. Lammaffaan ammoo kaashii yookiin aseetiidha. Maaliif qarshii kana adda fudhataa jirta idaadha kan ofii fudhataa jirtu. Liability jechuun idaadha. Akkaawuntii peeyabiliin ammoo gosa liabilitiiti. Ofitti yoo fudhattu idaadha. Gosti liability ol ka'a. Tokkoffa. Gaafa ammoo qarshii ofitti fudhattu kaashiin kan kee ol ka'a. Kaashiin gosa aseetiiti yoo ol ka'u maalirra galmaa deebitirra galmaa. Kanaafuu akkaawuntiin lamaan affeekti ta'aman account payable or bank and cash which is the category of asset. Bank or account payable is the category of liability. Gaafa liqeeffattu qarshiin 70,000 kun kaashitu gara dhaabbata kanaatti dabalame. Kaashiin yookiin gosti aseetii kennaa ol ka'e. Qarshii 70,000 deebit goonee galmeeffannee jechuudha. Account payable yookiin bank accountiin qarshii 70,000 innillee maal ta'e ol ka'e. Idaan nuti buru kafallu jechuudha waan biraatii miti. Kanaafuu accountiin lamaan eenyu kaashiin kenna ol ka'e deebitirra galmeeffanna normal balaansii isaa yoo ol ka'u deebitiidha waan ta'eef account payable kennallee normal balaansii isaa creditiidha liability waan ta'eef ol ka'e innillee qarshii 70,000 creditiirra galmeeffannaa jechuudha. So cash 70,000 debit account payable 70,000 credit jennee galmeeffannaa. Sadaffaa irratti bought goods for cash. Meeshaa qarshii 5,000 kaashii binne. Gaafa meeshaa binnu akkaawuntiin lamatu qaba. Eenyuun fa'a tokkoffaan kaashii. Maal ta'a hin hir'ata. Kaashii yoo hir'atu gosti aseetii maal irra galmaa? Krediitii irra galmaa. Yoo dabaluun deebitii irra galmeeffanna malee jechuudha. Faallaa kana purchase yookiin expensiin hin dabala. Purchase or expense accounting ni dabala. Meeshaa binne ka. Erga meeshaa binne baasiin kenna ni dabalaa mire. Baasiin dabale jechuun maali? Expensiin akkuma aseetii normal balaansii isaa deebitiidha. Gaafa deebitii irra galmeessitu expensiin kee ol ka'e jechuudha. So in our case qarshii 5,000 meeshaan bitte kun purchase or expense accounting debit by 5,000 jennee galmeeffannaa. Faallaa kanaa ammoo accounting kaashiin kennaa qarshii 5,000 credit ta'ee nurraa dhidhata jechuudha. Because kaashii waan kafalleef jechuudha. Arfaffaan qarshii 70,000tti meeshaa gurgurre ammallee. Kun ka sadaffaadhaan binne. Qarshii 70,000 gaaf meeshaa gurgurtu akkaawuntiin lamatu tuqama. Tokkoffaan kaashii fi sales revenue. Because erga meeshaa gurgurte kaashii fudhatta. Kan gurgurte kun liqii miti. On kaashii gurgurte waan ta'eef. Kanaaf on kaashii gaafa gurgurree qarshii 70,000 kana kaashiin kennaa deebitii 70,000. Sales revenue kennallee kreditii qarshii 70,000. Sales revenue normal balaansii isaa kreditiidha. Kanaafuu sales revenue kenna ol ka'e jechuun qarshiin 70,000 kun kreditii irratti galmaa'uu isaatti achirra mul'isa jechuudha. Kaashiin kenna aseetiidha. Aseetii yoo ol ka'u normal balaansii isaa deebitii irra galmaa'a. So kaashiin kennas 70,000 ol ka'e jechuudha. So cash 70,000 debit. Sales revenue 70,000 credit jennee galmeeffannee dabarsinaa jechuudha. Shanaffaan immoo X kaampaanii irraa meeshaa 5,000 meeshaa 45,000 bin X kaampaanii irraa liqaa binne jechuun akkaawuntiin kamiif kamtu tuqama jettee adda baasuu qabda jechuudha. Gaafa liqaa bittu idaadha. Account payable yookiin obligation to pay ofirratti ida'aa jirra jechuudha. So gosa liability keessa account payable nutti dabala. Liqaa binne. Purchase yookiin expense accounting kennallee hin dabalaa jechuudha. Gosa tuqamu lamaan keessaa. So purchase accounting gaafa dabalu normal balance isaa deebitii waan ta'eef deebitii irra galmeessina. Purchase or expense jettee qarshii 45,000 galmeeffatta. Account payable gosa liability ammoo faallaa kanaatiin qarshii 45,000 kreditii irra galmeessita jechuudha. Kreditii irra galmeeffatta jechuudha. Kanaafuu purchase or
expense accountiin deebitii qarshii 45,000 account payable keenya immoo qarshii 45,000 idaa keenya kaburuu ta'ee nurra galmaa jechuudha. Jahaffaan meeshaa dhaabbata Y kaampaanii jedhamuuf liqii gurgurre. Kan duraa liqii binnee amma immoo liqii gurgurre. Gaafa liqii gurgurrus waa lamatu ta'a. Sales revenue keenya affect ta'a. Sales revenue affect ta'a beekamaadha hin gurgurre waan ta'eef. Garuu kaashiin fudhanne waan ta'eef account receivable keenyatu affect ta'a jechuudha. Kanaaf account receivable fi sales revenue tu affect ta'a. Account receivable gosa aseetiiti. Tasabsaabii jennaan mallaqa boru argannu meeshaa dhakennaa jirru kanaaf mallaqni kun bor deebi'ee nu dhufa waan ta'eef account receivable debit irratti amount 35,000tiin galmeeffanne sales revenue keenya ammoo amount kanaan credit irratti galmeeffannaa jechuudha. So account receivable debitidha gaafa assetidha gaafa debit irra galmaa ol ka'a jechuudha. Sales revenue kennallee creditidha 35,000 kun credit irra galmaa jechuun gurgurtaan kenna ol ka'a jechuudha. Lachuu increase. Kanaaf debitiin gaarii creditiin gaarii miti jennee wanti addan baasnu jennee adeemsa kenna keessatti. Torbaffaan meeshaa amma jahaffaa yookiin guyyaa jahaffaa irratti liqii gurgurre kanatu qarshiin deebi'ee nu dhufa. Nuuf kafala jechuudha dhaabbanni sun. Gaafa nuti gurgurru account receivable fi sales revenue kenna goone. Laal account receivable sales revenue. Gaafa nuuf kafalamu reverse goona jechuudha transactionii kana. Account receivable qara debit irra jiru tasabsaabii allen jennee ka tilmaamnu sun dhufee waan harka nu ga'eef isa gara creditii baafna jechuudha. Gosa aseetiiti gara creditii yoo ba'u maal ta'an hirdhata. Receivable hin qabaannu kun wadha nu kafalameera jennee mul'isaa jirra jechuudha. So account receivable transactionii jahaffaa irratti galmeessine san reverse goonee gara creditii baasna. Faallaa kanaa garuu kaashiin nu kafalame waan ta'eef amma kaashiin kenna deebit ta'a jechuudha. So lachuu gosa aseetiiti account receivable illee kaashiin illee. Kaashiin deebit irra waan galmaahuuf ol kahaadha. Account receivable keenya reverse goonee gara creditiitti waan baafnuuf gadi bu'aadha jechuudha. So cash debit and account receivable credit jennee galmeessinee dabarra jechuudha. Gaafa liqii kenninuu fi gaafa liqiin nu galu yookiin gaafa liqii binnuu fi gaafa liqii san kafallu transactionii addaan baafattanii beekuu qabdanii. Saddeetaffaa irratti paid cash to X company. X company irraa transactionii shanaffaa irratti liqii binneerra meeshaa. Kun ka liqii gurgurreen nu gale jechuudha. Gaafa liqii binnu purchase or expense debit goone account payable keenya credit gooneerra. Ammallee gaafa liqii kana kafallu reverse goone. Ida increase ta'ee liability nurratti credit ta'ee galmaa'e kana reverse goone debit irratti deebif. Account payable debit 45,000 jenna because ida nurra mul'atu san ajjeesaa jirra jechuudha. Ida san ajjeesuuf debititti deebisni account payable maal in ajjeesne economic resource keenya garas dabarsine waan ta'eef kaashii maal ta'a credit irra galmaahaa jechuudha. Gosti aseetii gara creditiitti yoo galmaa'u hin hir'ataa jechuudha. Kanaafuu kaashiin 45,000 nurraa dhidhateera. Lachuun hidhatee beeki. Kaashiin 45,000 nurraa dhidhateera. Idaan qarshii 45,000 kan nurra galmaa'ellee account payable as deebifnee debit irra galmeessuu kennaa nurraa hidhateera. Gosti tuqame account payable fi kaashiidha. Lachuun hir'ate. At the same time lachuun hir'ate jechuudha. Sagalaffaan purchase building jedha. Gaafa building bittu maali waa salpha kun ammoo kaashiin bittee purchase or expense or building jettee illee galmeeffachuu dandeetta. Debit irra goota qarshii 800tiin kaash waan bitteef kaashiin sirraa dhidhata. Credit irra goota qarshii 800tiin jechuudha. So accountii lama isaan keessaa purchase if expense purchase or expense account or building jettee illee galmeessuu dandeetta. Debit irra galmaa'e jechuun ol ka'e. Expense accounting kenna ol ka'e. Kaashiin kenna ammoo gosa aseetiidhaati. Waan kaashii kafallee nurraa hidhateera credit irra galmaa'e. So expensiin ol ka'e
kaashiin gadi nurraa bu'ee kanaaf kireeditii irra galmeeffanna jechuudha. Kurnaffaan meeshaa gurgurre ammallee qarshii 40,000tti erga gurgurte on kaash kaashiin kee hin dabala. Seels revenuun kee ol ka'a. Kana jechuun seels revenue ol ka'a jechuun kireeditii irra galmeessita normaal baalaansii isaa gaaf ol ka'uu isaa mul'iftu jechuudha. Kaashiinis aseetii gaaf ol ka'uu isaa mul'istu maali? Deebit irra galmeessita jechuudha. So kaash deebit 40,000 sales revenue debit credit 40,000 jettee galmeessitee dabarsita jechuudha. Waan daawwattaniif galatoomaa ulfaadha.